An Oromoof duule waan Oromoodhaaf dhaabbateef jiraate lafee isaaf dhiiga isaa itti gabbare miti kan Itoophiyaa keessa jiru jechuudha. Itoophiyaa dhaabuuf utuu hin taane of ta'uufidha qabsaa'e Oromoon. Inni kun ifa galuu hubatamuu danda'u qaba. Inni biraan abbaa biyyummaa jechuun maal jechuudha kan jedhu. Abbaa biyyummaa jechuun waan biyya keetii irratti abbaa taatee ba'asaaf galasaa ulaasaaf malkaasaa irratti abbaa taatee kan itti irratti najjeefame. Eerri cabee kan irratti kan irraan buqqaan. Kan itti immoo biyya kee keessatti seeraan heeraan geggeeffamu. Kan manhidhaa keessatti itti nugguramne. Kanneen immoo otoo murtii mana murtii malee addabaabaayii irratti baafamee hin ajjeefamne. Kanneen waan qaban irratti abbaa ta'uu waan isaa irratti murteessu lafa isaa irratti qabeenya isaa irratti dinagdee isaa irratti eenyummaa isaa irratti murteessu jechuun abbaa biyyummaa jechuudha. Isa kanaaf immoo addi bilisummaa Oromoo bu'uura isaa kan godhatee kee kun hundumtuu waan hanqateef isa kana irratti uummatichi abbaa ta'ee mirga isaa hiree isaa ofiin haa murteeffatu. Bilisummaa isaa ofiin haa labsatu malee addi bilisummaa Oromoo abbaa biyyummaa kan jedhu abbaa biyyummaa hiikoo biraa kan itti kennuu hin qabu. Abbaa biyyummaa waan kee irratti biyya kee irratti qabeenya kee irratti dinagdee kee irratti ajajuu murteessuu eeggachuu ajjeefamuu irraa bilisa ta'e alaabaa mataa isaa dhaabbatee mirga isaa kan itti mirkaneeffatu kana jechuudha abbaan biyyummaa. Egaa eegee akkas jette Itoophiyaa tiksuu hin baane kan jette Oromiyaan har'aa kun kolonii jalatti hin kuftu har'as kolonii jala kan isheen jirtu. Bifa galuu qaba. Koloniin gosa adda addaa qaba. Iddoodhaaf haalaan jijjiirama qaba. Har'as kan koloniifata hin irraas afaan adda addaa dubbata malee akeeka adda addaa qabata malee koloniidha kan hin ture koloniidha kan hin jiru. Waan bu'aa kolonii maammata isaa dhaabbilee isaa kan Oromoo fakkaatu tun taane akka qaama bittaa sanaatti akka bittaa sanaaf ta'utti kan hundeeffame ta'uu mirkaneeffanne. Kan immoo hundi keenya kan beeknudha. Tariitii obboleessi keenya inni nuti gaaffii kana kaasee barootaaf waan beekuuf waan keessatti qooda fudhanne akka Oromootti akka ilma Oromoo tokkootti waan beekudha. Haa ta'uti garuu sana duuba galagaluudhaan yeroo ammaa kana akka biraatti kaasuun tariitii seenaa keenya keessatti akka biraatti nama ilaalchisa. Qoodi keenya kolonii kana ofirraa kaasuuf yookaan federeeshinii dhugaa fiduuf gahee nu taphanne akka adda bilisummaa Oromootti akka uummata Oromootti hundeeffamuu dhaabichaa kaasee hanga fincila diddaa gabrummaa labsuu hanga fincila xumura diddaa gabrummaa labsuu qofa miti geggeessuu qindeessuu hanga OPD'dhaanuu yookiin badhaadhina ta'e kanarra maqaa jijjiirrateenuu hanga gara qabsoo uummataatti geessuu eddesiis immoo qabsoo uummataadhaanuu keessaatii of baasuu fi of gatachiisuu sochiin kun hundumtisaa bu'aa qabsoo bilisummaa Oromoo bu'aa qabsoo bilisummaa Oromoon kolonii irraa of ittisuuf waan koloneeffataa irraa of ittisuuf of geggeessuuf waan isaatti abbaa ta'uuf godhe keessaa isa tokko. Egaan kana wajjirraa wal qabatee akeeki qabsoo bilisummaa Oromoo adda bilisummaa Oromoon hoogganamu kan bara 1960mootaa wajjirraan maaltu adda taasisaa jedha. Dhugaan hin bukaa'u, hin tortoru, hin dabu, hin daddabu. Dhugaan qabsoo bilisummaa Oromoo manaa baasee abbaa biyyummaa Oromoo biyya walabuu Oromiyaa fedhii uummatootaa yookaan lammiilee Oromiyaadhaan kan murtaa'e hiree murteeffannaa uummata Oromoo arguudha. Kun immoo haga irraatti hin taane. Kanaafidhayyuu rakkoon kun dhale haga irraatti kufee gangalataa bifa jijjiirrataa inni tokko isa tokkoof sii beeka jecha ajjeesaa buqqisaa lafa isaa harkaa ciraa qabeenya isaa harkaa mancaasaa kanarra ga'e.